qodaa kan koo kaafadheera. Maal jedhee isinitti himuu danda'a kaa hordoftoota keenya wallaahi dubbiin keenya kunoo uffata mucaa kan kootiillee kan koollee kunooti qodaa kan koollee amma ka'ee walitti hidhadhe. Nama qabna firattan siqa kaa. Jabe kan qodaatu sitti dhaga'ame guyyaa sadii kan mana keessatti nu gattee mana keessaa jiru moo lubbuudhaan jirti moo hin dhukkubsatti moo hin dhukkubsatti. Meeshaa mana keessaa guurtee deemuu barbaadda. Natti hin himtuu. Natumuu dhufte. Natumuu. Eessa geessuuf kana? Kana eessa geessuuf? Kana eessa geessuuf? Fudhadhee kan maqaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessaniin jabaattu. An nagaadha alhamdulillah. Isin nagaa kan keessanii inshaallah. Kanan hordoftoota keenya adda immoo Ummu Khaalid maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolu. Akkuma argaa jirtanu argitaniis jirtanu wantoonni gidduu kanatti jiru deemaa jiru qobaadha hadda. Kanaan hadha immoo maaliin dhuftee jechuun keessan hin oolu qobaa kan koos nan jira. Abdulaziizis immoo guyyaa lamman kana manatti illee guyyaa sadii guyyaa sadan kana manatti illee hin galle. Akkasumallee anillee dadhabbiirra hin jira. Maaliif namarraallee fagoon jira karaa firaatti karaa maatiittan siqadhaa jedheen assaabii yaada kan koo keessa kaa'e. Kunoo manallee akkasitti qodaa kan koollee astakaakkaladhee waa hundayyuu kunoo manallee akkasittiin kakkaaseetan jira. Bakka maal isinitti himuu danda'a hordoftoota keenya maaliif akkas gootee maaliif ariifattee akkanaan hin jenne maaliif jireenyi qobaa hin hammaata. Inni immoo akka waan inni ofiin taasifadhe akkan ofiin taasifadheetti natti dallane natti aare jechuudha. Kanaan hordoftoota keenya wanti gochuu danda'u hin jiru amrii rabbiiti. Kanaan kun akkasittiin waa hundayyuu kakkaasee firaashillee uffata kan koollee kan mucaa kootiillee fudhadheen jira. Hordoftoota keenya kunoo farshaa waa hundayyuu kaaseen jira garuu dawwaleeraa fi amma namni tokko innillee narraa kaasuullee hin dandeenye al tokko immoo kan narraa kaase afaan aariitiin dubbata waa hundayyuu qodaa kan koo kaafadheera. Maal jedhee isinitti himuu danda'a kaa hordoftoota keenya wallaahi dubbiin waan jabaattee anillee hin dhiisaa diqqoo aariirraan wayi wallaalumsaa jedheetan isaafis yaade obsaan mucaa jaamaa wajjin ana nama lubbuu lama mucaa jaamaa wajjin mana keessa jira guyyaa sadan kana. Kanaan wantan gochuu danda'u hin jiru. Kan hordoftoota keenya kunoo uffata mucaa kan kootiillee kan koollee kunooti qodaa kan koollee amma ka'ee walitti hidhadhe nan ba'a nan deema kaniin isin jedha maaliif Ummu Khaalid maaliif ariifattee akkuma barreessaa jirtan yaada keessan naaf kennaa jirtan koomentii keessan jalatti argaan jira koomentii keessan argaan jira. Warreen tokko tokko dhiisii wallaaluunsas ta'uu siin mala waan beeku wallaalaadha naan jettanii na gorsaa jirtu yaada keessan naa kennaa jirtu. Anis immoo akkuma isin jettan yaada keessan irratti hundeesse guyyaa sadan kana obsaanan isa eeggadhaa jira. Dawwalaa hin dhufaa jedheen isa eegaa jira. Garuu akka nu se'utti yaadni isaa kana miti. Namni tokko guyyaa tokko yoo wallaale guyyaa tokko yoo guyyaa tokko yoo wallaale guyyaa tokko in yaada in fahama in bara. Garuu inni kana yaadni isaas kana miti. Yaa hordoftoota keenya wantan jedhee isinitti himu hin qabu. Adhallee mana kan koo akkas gochuun natti hin tolle. Garuu waan natti tole hin jirre. Garuu immoo waan an keessa jirus argaa jirtu. Kanaaf iyyuu dirqama namatti illee siqadhee bakka yaani nama cirallee nama birallee deemuu qaba jedheetan yaada assaabii mataa koo keessa kaadhe kunoo akkasittiin sirreeffadhee wal ka'eetan jira. Isiniin jedhaa hordoftoota keenya. Kaal. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Maali manni? Manni Ha? Manni akkuma argaartu kaa. Akkuma argaartu maali? Maal nagaa miti? Akkuma argaartu manni maal fakkaata? Eessa dhaqu mana kan bisi taate? Fira koottan deema kaa. Fira koottan deema? Maal maal jechuudha qoy? Ee bakka nan deema afaan. Mee afati mana keessaa akkam ta'e? Maalan hojjedha qofa. Akkam ta'e afati mana keessaa isa keessaa mana keessaa Nan kaase hundayyuu fakkaasee hin jira. Eessa geessuudha? Nan deema waan ka maalin godha ati guyyaa sadii na baqattee mana keessatti na gattee. Uff! Eessa geessuun godha kaafte? Qoy maal inni lafa kan tunatti hin eessa geessuu godhaa mana keessa qaba. Kan qodaatu si ajabe, kan qodaatu sitti dhaga'ame, guyyaa sadii kan mana keessatti nu gattee mana keessa jiru moo lubbuudhaan jirti moo hin dhukkubsatti moo hin dhugdi moo hin nyaatti moo jettee dhuftee nu laalle jechuu. Kanatu sitti dhaga'ame. Naannoo fagee sitti himne walitti himne. Bakka sila guyyaa sii dawwale narraa kaasuu didde. Maal kanatti fuutee fuutee deemuu barbaadda? Uffata mucaa kooti. Akkamitti dhukkuba kan kuma qoy meeshaa mana keessaa guurtee deemuu barbaadda? Natti himtu. Natumuu dhufte. Natumuu Na- ee, siin tuma. Akkamitti Siin tuma baqa. Akkamitti natuma? Maal godha fuutee deemta? As gaafadheera guyyaa sadii eessa Ati gaafa dheeraa. Eh. Na gaafachuu maftii maali qabda? Maftii qaba ma bamana Hin jedhe boyet. bamana komiti. Eessa geessuuf Abbaa kana mana kana eessa geessuuf kana eessa geessuuf? Fudhatte maqa intina firattan siqa kaa. Kan nama lubbuu lamaatti bar qophaa kan kootti na gattee deemte. Maal lubbuu lama ta'uun birqiidha moo? Birqiidha. Osoo naa hin dawwalin. Namni tokko Osoo waa dhukkubsataa tokko natti hin himin. dhukkuba qaba. Beela dheebuu qaba. Maal nyaataa ta'u dhugaa jirtu? Atama beela dheebuu rakkataa jirtaa? Karas bakka yaalii namni natti dhiyaachuu namatti dhiyaachuun na barbaachisa. Maal jechuudha qoy? Maal jechuudha naasaa maali? Akkuma argaa jirtu bakka amma waa hundayyuu kakkaasee sirreeffadhe aannan deemaa jiru. Dudduuba kan koo moo? Kana fuudhi. Dudduuba kan koo shaanxaa kana hunda mana bistaaree eessa geessuudhaaf qoy? Amma wanta akkasii si baasaa? Maaf hin baafne hin baasa. Bakka yoo waan dogongore dhuga dogongorta jechuudhaati. Dogongorre kaate dogongorteetta. Waliin gorfannu? Warsaan si eeggadde bar sitti dawwale kottu gale siin jedhe. Amrii rabbiiti jedhe waan rabbi nuuf kenne alhamdulillah jedhi siin jedhe. Bakka ati ka yaaduma mataa kan keetii irratti malee anaan haadha maal Yaa Rabbi, amma gochi kun maal sirriidha. feetee intalli kun naan jettee yaadaan jirtu. Kanaaf iyyuu gaa bakka. Ana na Amma laal saabir Ani qodaa kan koo fudhadhee nan deema. Qodaan kee Qodaa hacabuuti kan amma. koos nan baafadha. Qodaan kee hacabu amma kuttuu mana yaa tartiibatti deebisi. Makiinaa itti dawwaladhee waammadheeraan. Mana kana kutaa eessa geessuudha? Kana sargadhee bakka nan deema. Akkasii? Mee makiinuma dhufee kana kana fuudhee deemu laala. Makiinuma dhufee kana fuudhee deemu laala qaba. Laallaan si fide bakka. Jechuun maaf hin fuune maa? Hin ta'u. Maaf hin fuune? Asaa Dhiiseen deema. Amma gocha kana sirrii. Namni tokko inta nama tokko na barbaachisa qodaa tokko namni na barbaachisa waan ta'eef keessattuu immoo nama lubbuu lamaatii adamuu boriidha. Intinaan kan kos kanaaf iyyuu ati amalli kan kee immoo akkasitti na baasaan jiru na itaan jiru. Maaliif ati al tokko yoo wallaalte jedhe al tokko immoo namni tokko yoo al tokko wallaale al tokko beekuu qaba. Amma natti hin bahin akka zimmi jedhe. Zimmi jedhe zimmi jedhe. Abadan namni Qoy tokko lama eessa baatee dhufte ishi qoy. Maal si Guyyaa sadan kana eessa jirti? Sa'aatiin barbaade nan gala. Sa'aatiin barbaade nan ba'a. Maal si galche? Wanta akkana jedhu hin Maal si galche? jiru. Wanta akkana jedhu hin jiru. Zimmi jedhama. Sa'aatii barbaade nan deema sa'aatii barbaade nan kaane hin jiru. Akka. Hin jiru. Ana si hoggana moo isin hoggana qoy? Ma na ma Ana si hoggana moo isin hoggana qoy? ati na asi hoggana utuu hin ta'in Ilkaan kee siraan ati cancabe. asi hoggana utuu hin ta'in garuu atis beekuu qabda ofii keetii. Beekuu qabda. Amma laal an dubbii sin barbaadu. Mana hatarteef deebisi. Wanti deebi'u hin jiru bakka. Tartiibatti deebisi. Dhumateera bakka. Osoo natti himin osoo anaa waliin hin galin yoona dogongoree yoo dogongora wallaale bakkee tafe mana qodaa guurtee dibaate jechuudha mana dhiiste akkana. Doo intina maal godharee? Maal gochuu hin danda'a? Maaliif? Humnaan nan dhufee lafarra harkisee kottu gali siin jedha. Lakkii ma humna na harkiftama. Waan namatti himtu namni namni natti himu Maaf inni wallaale. waan bakka mistira kan keenya namni dhaga'eenna kan nama gammadus jira kan nama na'us jira kan nama dhageessisu wayi nama ofitti kolfisiisu hin barbaade. Kun nama ofitti kolfisiisu hin jedhamu koo. Ati amma sa'aatii kana qodaa kana hunda yeroo guurte manaa deemtu manumti maal siin jedha qoya. Maal rakkoo maalii qaba kalaas? An adda bahe adda bahe dhaqee wallaalaan nama si beeku tokkotti dhiyaadhee abbaan manaa kan kooti maal al lamaa ulfaa'ee na nagatee bade jechuu jechuu mala xatta. Goosiin jedha amma kuma hin taane tarree. Ani na dhukkuba guyyaa sadan kana waa akka inni itti dhukkubsadhaa Rabbi siin na fayyisiin beekta. siin jedhe siin fayyisiin. Dhukkuba araatteetta dhuftee gaafatteetta na laalteetta. Na dhukkubaa jetteetta. Ma jechuun ka yaani maal nu baqattaa maal nu baqattaa maaliif nu baqatta? Hadhi yoo lama ulfaa yaani ilmoo kan keeti miti. Zimmi jedhi amma Ilmoo ilmoo keeti miti. Ilmoo keeti miti. Ilmoo keeti miti. Ilmoo keeti miti. Maaliif nu baqatta? Maal nu Dubbiin kana miti. baqatta? Kana ati namas nama dhageessisuu hin barbaadu. Kan ofii kan keetii yoo sitti tola ta'e nama dhageessifadhuuti fixadhu. Yoo sitti tola ta'e. Maal? Yaada kan kee kana jechuudha ammayyaanti waan feete. Akkam. Bakka. An garuu amma qodaa wanti na baafadheen deema yoo barbaadde immoo qodaa kan keessatti si dhiisee shaanxaa kan koo qoradhee nan deema. Beenu bakka. Wallahi kan dubbi. Si gale miti dubbiin. Akkam. Yoo feeta ta'e ati yaada kan kee kana waan natti goote kana nama dhageessisi an garuu Nageessu. Adda bar yoon ka'e Nam tokko illee adda bar yoon ka'e nama dhageessise bara dheeriyaan kan keessatti kolfaleesh ati waan hin jirre kallaqxe Eshi. malee lama lama ulfaa'uu numa jiru sadii ulfaa'uu numa jiru haati garuu hadha lama Kana garaana miti jira dubbiin jennaan kana miti. na baqattee guyyaa sadii bakkee taa'uun kan kee sheemiidha na uriidha. Kanaafi an karaa kuteera bakka. Zire. Nan deema. Ees. Bakka ani barbaade naqa. Kan kommosa dhagaa shaantaa. Uffata mucaa kan koo natti tosii naqee uffata kan kee kan mucaa koo natti naqe. Akkasii akkasii hin baasa akkana Bakka hin baasina. hin baasa Maaf hin baafne. Wanti hin baafne jira. akkamoo. Nan darbateen kaate. Nan darbateen. Nan darbateen. Ilkaan keessa qabu. Maa yaaddoo. Nan darbateen. Nan darbateen. Harkatti baga bagamsiisa wanyana gosa malee dhugaa Lakki rabbi. ani sirkatti bagamuu barbaadu lubbuu kan koo fiduma kan koo fudhadhee ba'uu barbaada. Maal maal jechuudha bara? Maaf asirratti bagama? Shantaa kan koo irraa naaf Amma laal gadhiisii shantaa koo. yoo nagaan hin jiraadha jette kanas bootaatti deebisi. Wanti Uffata kanas Wanti bootaatti tokko deebisi. wanti bootaatti deebi'u hin jiru. Utuu bootaadha ataa'uu jettee hin dawwaltaa manatti hin galta. Eshi. Mana hin baqatu. Galee ka kunoo amma. Alaa keefii kan keeti kaa saatti barbaadan baane saatti barbaadan dhufuun ani hin fedhu. Bakka nagaa. Nagayaa. Akkas wayyaa? Nagayaa. Hin baasaa garuu kan. Maaf hin baafne? Haa? Maaf hin baafne hin baasa. Dhiisi malee. Waa tokko wanta hin dhiisu. Kaaya amma kana achi deebisi. Eessatti Bootaatti an kan deemuu fane. Shaantaa kana fuudhee bootaatti deebisi. An deemuu fane. Kaaya yoo fuudhee mataa keerra kaafee kaayee deebisi. Kaayee deebisi. Kaayee. Kaayee hin jedhe. Kaayee. Kaayee. Qoy Baattee maaltaatti deebifta. Baattee maaltaatti deebifta. Baattee deebifta. maaltaatti Shaantaa kana baattee deebifta. maaf deebisa? Akka ati bootaatti kaaftetti Wanti fuudhiitii tokko wanti deebi'u hin jiru. saaloonii kanas deebisii farrashi. Wanti deebi'u hin Bakka, jiru. kaayee Wanti farrashi. deebi'u hin jiru. Wanti deebi'u hin jiru. Kaayee kutadheera. Ilaa akkana sirra buusee lafa si namisiin. Boo'e boosi boosi. Harree. Akka bakka musa godha jiru. Si akkam godhaara qoye. Ofii keetti bakka itti galta ofii keetti dhuftee kana sirra buusa jetta. Dhiisi malee qoye itti yaaduu walumaa Wanti dubbii tokko kana. wanti dhiifamu hin jiru. An fixadheera bakka. Itti yaada itti yaada. An fixadheera. Amma oduu hin barbaachisu yoo la nagaa buufnaa dubbiin kun nagaa baabbatu jette shaanxaa kana fuudhii deebisi. Fuuteen deemi shaanxaa kanas. Maaf hin fuudhan deemne qullaan ta'a dhaqee achi. Bakka hin nattus. Mucaan kan koo Hin uffata nattu kaa. barbaada. Hin nattu. Mucaan kan koo uffata barbaada an uffata hin barbaada. Hin nattu achis. Dirqama bara. Hin nattu achis. Wanti tokko wanta hin dhaqne hin jiru. Hin nattu. Hin jiru wanti hin dhaqne. Wanti hin dhaqne hin jiru. Kanaaf iyyuu sa'aatii natti hin gubine na jalaa zoor jedhiitti shaanxaa kan koo gadi babbaafadha. Akkas wayyaa Akkasuma kana wayya. isaa malee. Bakka an bari waadinus yaada barre Bakka waan jiru waan jiru malee. Lakki waan jaalantina wanti tokko wanti mari'atanii furan hin jiru. Akka. Nagayeera. Waan jedhu hin qabu dhugaa rabbi. Akkamitti namni tokko qoye utuu waa tokko itti yaadin deebii kottu deebii. Deebii deebii kottu. Dhiisi nan deddeebisin sa'aatii natti hin gubine. Matoora waammadheera. Deebii. Matoora waammadheera. Deebii sitti mira. Matoora waammadheera. Kanaa lafa si hambisa la. Waa tokko ani amma waa tokko sodaadhaan jiru. Sodaattuu. Eh, waa tokko Sodaattuu. waa tokko sodaadhaan jiru. Maal akka? Maaliif bakka ati gaafa na- gaafa na- gaafa na rukutuun kan ka'e gaafa mana keessatti na gatte guyyaa sadii bakkee bulte. Akkasii. Eh, Laa dubbiin kun dheeratini isaa gara. waa tokko itti dheeratu hin jiru. Situ dheeresse bara. Situ dheeresse yaadu. Eesha amma gabaabbatu waa. Akkanatti gabaabbatee wanti hin ta'u bakka. Kotti ni jira keessaan ishee. Eh, Nutti dhiyaadhanii eeshee. Maa uma jarri jechuudha baataan itti dhiyaachuun qabu. Maali maa? Maaf itti Wanti dhiyaannu nyaattu qobaa mana keessa qobaa jira. qobaa Wanti qobaa hundi mana mana keessa keessa jira. na teessisa. Qobaa maali? Qobaa Mucaa kun qabda. jira bar. Maa kaayyoo siree jira. Ma jaamala maal beekti ammallee. Mucaan maal beeka? Oi. Wanti ati taatu tokko maali? Maal taata qoy? Lakki boon jiru. Kaay amma dubbii tokko hin barbaadu. Wallaahi shaantaa nama fuuteen baatu. Lakki Itti meera. Fuuteen baatu fuuteen baatu. Fuudheen ba'a eessan ka'a. Hin agarra bakka akka itti deemu. Eessan intina eenyu fannisee deema ree? Akkasii ilaalla gaa. Maaf ilaala? Aan dhiira miti gaa shaantaa na fuutee asii baatu. Maal ilaalta? Ilaalla. Maal ilaalta? Bakka isa kana ilaalla. Maal ilaalta? Hin lakka.